hedduu meeqa guutuutu yoo ibsi shaafi maayikii wal fuudhan je'ee maal je'ee ture nuti bakka gisee san hundarra dabarree kana agarree haala malee takka dasnu je'eeti gammannee jechuudha. Wallahi gammachuun tantee kan keenya qooda fudhannee jirraa nuti illee jenna. Dabalataan immoo dubartoonni biyya Arabaa jirtan akka makishaatti dhiira kaffashiisa damaana keessan. Wallahi nu boosii qiimaa keessan bara akkasiin dubartoota dhiira laffaasisanii biyyatti gashanii beeksisa biratti erganii kabajaadhaan waan kaffalamu muluu kaffalee ilmi namaa tokko akkasiin yoo heerume kabajaansa dhiirumtillee bor nama kabaja. Sinii galee miti dhiirumtillee bor waaw akkanatti itti laffa'een hamma kana sababa ishiitti birrii hamma kana baaseen dadhabbina hammi kun narra gahee jedheetu si kabaja bor zim jedhee si fuudha yoo se'e garuu zim jedhee mana madhiisa dhiirri. Innaa damaana keessan akkasiin kaffashiisaa. Maayikiin ta'umatti baasanii hundee shagguxi. Sabakaan si qabaa jira. Akkasii maayikii keenya baay'ee takkasi jaalanna baay'ee takkasi kabanya. Shabakaan isiituu qabee jira nu fakkaata. Galatooma hundi keessan shukran. Wallahi namni nama jechuun gammachuu namaatti nama gammaduun waan guddaadha. Hedduu galatooma waan gammadaniif. Neetworkiin kee ni jiraami? Shia bifti follow le nuuf deebisi gaba. Haayee taate. Inna gaamu waan tokko sagaleen kee nu biraa haa ta'us bira. Isin biraa malee ana biraa miti. Daataa keenya haa ta'u kee haa ta'u Allahu a'lam. Keessani. Nu biraati da diimaa ibsaara nu biraa diimaa ibsaara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayu. Maaf akkam? Naga qabda bareedduu koo. Naga akkamatiin? Fayyaa wallahi alhamdulillah. Maashaallah baay'ee si gammannee jirra koongiraa. Shukran. Hedduu galatoomne. Walirraa bareeddanii durumaa wal namni walirraa bareedu waluma fuudhu baay'ee namatti tola. Galatoomne wallahi. Galatooma. Maashaallah jennee jirra. Rabbi yeroo dhiyoo keessa bakka tokko isin haa deebisu inshaallah. Amiin. Ayya sanuma isin jedhu fooloo naa deebisi. Fooloo walitti hin qabnu sana? Kan duraatiin qabna kana amma dhiyoo seenu jedha. Yaa tiktookii okay. Si deebise. Si jalaa guggubanii si qara. Ishi maakishaa sittaa tolu baay'ee walirraa bareedda maashaallah. Shukran. Ishi. Nah guys, wanta isin jechuu barbaadu jiruu fi jireenya keessan keessatti wanta isiniif ta'u fi murteeffadhaa fi wanta isiniif ta'u isinii galee wanta isiniif ta'u ifumaa murteeffadhaa isinii galee maaliif jennaani nufi anaaf ibsaa jidduutti waa hedduu nuun jaan keessaafuu anaan waa hedduu jaani inni garuu jaanii namaatiin osoo hin ta'in hanqana beeku waan na beekuuf jecha baqa waan isatti waan inni ifiif murteeffatee deeme isinii galee wanta namni jiruun asan akkasii so jireenya keessatti baqa namni waa hedduu jechuu danda'a nama kana adda baasuudhaaf gammachuu namaa hin fedhanii akkasii maqaa nama balleessuun waa hedduutu jira garuu namni nama lama ol jaalate adda baasu amantii keessatti illee nama jechuun badaadha isinii galee jiruu fi jireenya isaaniitti illee nama gammachuu arguu hin dandeenye nama haati abaartee jedhama nama gammachuu namaa fi nama waliin jiraatu tokko jaarsaaf jaartii tokko takkiin immoo nama boru wal fuudhuu deemu tokko nama adda baasu jechuun nama badaadha jechuun nama addunyaatti illee akiratti illee hin milkooyne jechuun rabbiin nama akkasii isin hin godhin wallaahi nama gammachuu namaaf hin feene rabbiin isin hin godhinii jechuu barbaadetti namaa gammada. Taatee ta'uu baattillee gammachuu namaa tokkotti namni tokko yoo gammachuu qabaate namaa gammadaa gammachuun namaa gammaduun maallaqa nama hin gaafattu isinii galee
nama gammaduun jireenya keessi bireecha malee jireenya keenya keessarraan balleessu. Nam tokko gaafa kooflee harkitu obboleessa keetiif koofluun sadaqaadhaa jedhama. Lawandamma fagagga ማለት sadaqaa ነው jedhama. Fagagga fuula nagee agarsiisuun akka sadaqaati akka nama waan nama giiftii kan itti fudhatamaa jechuudha. Na akkas jireenya keessan kooflaa taphaadhaa bakka. Isin jechuun barbaaddanna akka gorsaatti illee fudhadhaa akka waan barbaadanitti fudhadhaa. Warri seenuu barbaadan koottaa seenaan bir namaa heddummaatee bar. Faamilii nama hedduu jirta wallaahi ni heddummaatanii bar. Hunda keessanuu osoo galchuu danda'e natti tola bar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماكوش جرتا جراكم نقامة سجلينكو ايه نقامة ما شاء الله تبارك الرحمن بقربين ولدتي سنفيدي بقربيني جاللك سن نما قال مانقات ويسنتاسي سي مبروك مبروك سنجنة والله يا سمتي تينيت موانكون الأمني بركة ما شاء الله تبارك الله. ما هدوتك قالتهم أدوغا ربي ما كانت نغمجو كيسا أركي أما اللي ربي نمري ولي نسنا ديرس إن شاء الله. آمين آمين. سلام تتوتني والله. Barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maakiitoo bareedduu baga gammaddee hedduu sii gammanne gammachuu keessaa gammachuu karaa lamaan nu ta'e iidaa fi gammachuu ta'e hedduu gammanne baga nu ammallee deebisii nu jiraadhu. Galatoom hundi keessanuu galatooma. Rabbiitu baay'ee maaltu jira waan namni waliin nu jaalate osoo hin ta'in waan namni waliif nu jibbee hin fuudhuuni isaanii namni wanti kuni wanta isinii fi namni jee miti argitanii rabbii waan jee malee waan Rabbi jeetu ta'a. Aywa. Rabbi jeetu ta'a. akka keessaniitiin dhiibbattanii ture akka keessaniitiin waa hedduu gootanii viidiyoo jettanii fiddan waa hedduu gootanii ture bar waa meeqa gootan garuu maaltu jira akka rabbii malee akka namaa ilmi namaa akka bu'aa hin qabne waa akka gochuu akka hin dandeenye argitanii maaliif jennaan rabbiitu waliif nu fedhe nuti lameen malee ilma namaatiin miti dhumatti. Rabbi jeetu ta'a dhugaadha. Baga gammatti hundaafuu adawwii ta'e har'allee barullee galaanni haa fuudhu. Ay dhiisaa taani. Laadhiisi galaanni haa fuudhu adawwii ta'e nama si cabsuuf deemu galaanni haa fuudhu. Ati yoomuu gammadi jiraadhu jiruu ta'e keessatti barati du'aa yaadhaa fi abbaa keetii qabda. Du'aa Oromoo guutuu qabda. Dhiisaa taani. Namaaf nuti namaaf gaarii yaadne gizmoo hundaa'u. Habibti hedduu walirraa bareeddanii amata akkanaa inshallah ilma akka keetii akka ibsishaa akka nuuf iddee dhuftu abdii qabna. Inshallah. Aruuza gaarii habibti. Shukran. Afwan. Makki bakka inshallah gizirraa walitti deebiin rabbiin waliin umurii sin haa dheeressu. Ammoo nama obboleeyyan keenya kanallee warra sirraa fakkeenya fudhatu rabbii isaanii taasisu inshallah. Rabbii ofii isaanii beeksisu jennaani warra akkasuma gammachuu namaa irratti gammadee gadda namaas illee waliin gaddu rabbiin waa taasisu nama wal qeequu miti. Akkasitti gaa bultiin keessan bultii khairii bultii gammachuu bultii barakaa rabbi isinii haa godhu horaa bulaa deebanaa wajjin galgala gahaa harrii filadhaa siin jennaa habibati. Hayyee khairiitti. Guys, boru YouTube isinii hojjannaa YouTube irratti waan isin waliin haasawnu jira. Waan nikaa keenya irratti ta'e isinii himna shi.
gaafa yoo yaadatanii hai Oromoo tana walla by the way nikaa erga godhanii turee jira jechuun gaafa inni biyya deeme san nikaa godhame isin galee biyya warra kiyya bira dhaqee nikaa godhee san booda nuti akka miidiyaa irra ba'uu hin barbaanne ture isin galee because nuti isin yoo yaadattan ibsaanu ijoollee waliin ijoollee akka mushirratti uffata addaa uffatee hin dhayne jechuudha. Saayiboota isaati wajji suufa wal fakkaatu uffate. Maaliif yoo akka tasaan viidiyoon illee baate miizee namaatti takiin sargii namaa dhaqee akka jennuuf jechuudha. Anna wallahi minishaa hunda dhaabni isin galee nikaan kiyya akka sargiitti godhame arkitanii jirtanii nikaan fakkaatu sargii fakkaata. Nikaadha by the way sargiin ganaadha isin galee sargiin ganaadha sun nikaadha isin galee. Amma minishaa hunda dhaabnee poolisii hunda finne akka namni viidiyoo waraabneef jechuudha. Amma kana YouTube irra isin dubbanna amma asirratti dubbanna. Wanta Oromoon nu goote sammooda. Viidiyoon numa baate gaa kaade yoo arkitanii dhuftanii wardaan hundi mana banattee taphattu. Ani binuti mucaan lakki sargii namaa dhaqee jeetiin namni meeggise naqab sargii namaa dhaqee quban qabu. Eninis quban qabu. Waamee gabar kaadnee maaliif isin galee nuti waan arrabsamnee jirru waamee ka jedhamnee jirruuf akkanumatti osoo nuti poostii walii wax akka jiru hin barbaanne isin galee. Waa hundaafuu isa waliin taa'eenyeeti isiniif nashii waan taane minishaa guutuu dhaabnee bar viidiyoon ni jira bar. Poolisii hunda maallaqaan finnee dhaabnee achirratti. Maashaallah. Garuu viidiyoon baatee. Baatee bar nuti tutu kaadee malee baatee jirti mi guys eessaa akka bidanii. Baatee guyyuma baatee sanuu nuti gaddisne aslan namaa wal kaannaa barmaa kiifi ibsichaan waliin fuudhanii walis hin fuunee nuun jiran ni kaanna fuudhan sargii isaaniiti beekaan nu dhossan malee jennee irras guddaan ni saddayne. Namni seeneetuma akkana godhanii beektaa tokko ol seeneetuma yaa maakiinaan jee bar sargii tantee. Ni deena jennee saan nukuttee bar baddeessaa jirra jee gizee asirran na'u uummanni hooblee nagabeeti laayifii kana fudhee ol darbeeti hooblee deebee sammuu mucaa uummanni iccatiin baate mucaa suuta yeetuma gabbuuse jechuudha. Wallahi waa isii hima maqaa keetiin isin waliin fuutanii fi wal fuudhan irratti qabdii qabsiisee ture. Namni kunis naa kenne namni kunis na dhoorgate guyyaa ibsishaan nas dhufe guyyaa iidaa sanii wanni guddaan isin wal arguudha. Ani wallahi gammachuu keessa miciyyoo namatti teessu uleedhaan tumee jee iyyee jechuun wallahi innan gammadu hedduu takkan gammadee waan akkanitti si jaaladhu akkanitti si lamaan walitti wal madditti arguu kiyya jaaladhu takkaa gammachuu akkasiin agarre hedduun gammade wallahi maakitiyya bareeddu hedduun si jaaladha akkasii inshaallah aruuza keetillee gaa guyyaa gootu nu afeere ayyaa kaayiroo keessa jirra waan ta'eef. Ganaa aruuzni ammaa miti aruuzni baay'ee takka keessatti qopheeffamu hin jiru waan maqaa qabu godhu waan barbaannuuf obsa aruuza amma hin jirjirina because maatiin kiyyaaleen akkas dhufu waan barbaaduuf kanaafuu aruuzni amma godhama jettanii warri yaadaa jirtan amma miti aruuzni inni tura xiqqishoo jechuudha. Namni baay'ee takka keessatti aruuza akkasitti godhamuu danda'u waan ta'eef yeroo aruuzni hin goona obsa maaliif laazima hin goone jechuudha aruuza ashmoo axxaxxanis. Bareedu teenya huma waakakkigisu maatii nutti gaffiddetti nuti sirraa qeeballaa ammoo guyyaa san yaamicha warra kaayiroo keessaa nu nambisii wajji jirra waan ta'eef. Aara nam takka wallaa Oromoon kan taasiitii miti biyya birarraa illee dhufti. Takka naaf ta'a. Inshaallah. Wallahi umrii nuuf dheeradhaadha. Yoomiyyuu nu jiraadhu gammadii. Inshaallah siifi gaddi waliin argin hedduu si jaalanna waan ta'eef. Galatoomii bareeduti. Shukran. Nama si jibbu caalaa ha si jaalatu turre guddaadha. Shukran galatooma. Hedduu takka nuuf galatoomii atillee ni hayyee bareedduti fataa jee nu jiraadhu. Chaarjarri kiyya cufataa jira guys.
Innaan mee waa'ee san irratti namni yuutuuba nu dalagaa warri jettan lakkoomsa akka tuqaa isiniif hojjannu moo akkami? Yaa miira keessan laalleeti jechuu miirri keessan akkamii isintu warra nu jaalatan qofaa fi baay'izawee isiniif hojjannu waa'ee nikaa san irratti. Okay, bakka boru nu eegaa shi boru nu eegaa. YouTube irratti boru nu eegaa akkasuma YouTube keenya subscribe godhuu hin raanfatinaa shi. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما في كم نجاة. عثمان يا عثمان شكرا. أكم نجاة فولا. جرستا. الحمد لله رب العالمين. Gaman aja cuma kayaknya acelem banget. Ini ada time kagafan sih muter. Mana timu turte? Yaro laman oleh itu berani. Yaro laman oleh itu sama sih gafat ini. Harusnya kayak yomi dia sih gafat cuture. Ya. Ya dan negara haye. Harusnya kayak yomi dia. Kau sih pernah kayak sana beitana. Ibsan hijrah isinin cewek guys. Maki, assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naga bifti, naga kabda. Congratulations lubu baga gammade. Shukran galatuma family. Yusra. Ora bula warra wajji mudrabbisna godu hasida istirabbisna raqabu. Amin. Rabbi ada murada faisal sini hagut. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Yusra, akam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maki nagami fayada. Alhamdulillah wallahi kamanti. Wallah alhamdulillah, congratulations, mabruk. Shukran. Ki wallahi baga gammadde. Maki jabe isi du'ain ugodinuti. Hayye. Ijjite tunu isini rahabatu du'ain ugoda. Singili marate wakati komale nama meka TikTok dallate. Ara indallatina da guys. Nama meka dallate. Damma wae nikah isani sani. Hedduran hojjechu qabda. Inni hojjanna wallahi ka ajaa'ibat hojjanna. Ani guyyaa san nama ichit jiru naa hime gandooroon baatiyyaati ijoolleen hedduu naa himanii kakatanii naa himanii hin amanne ture sigalee afaan keetirraan ganda ga'u jee. Atillee nu haaddee si gaafannaa. Nuti jechuun beekaa takkas goone sigalee. Gaarii gootan waa hunda caalaa waliin dhufuun waan nagiyaa takka karaa halaalii waliin dhufuun illee qabbana takka. Warri hinaaftanillee numa gubattan warri gammaddanillee numa gammaddaniin jaani baga rabbi si gammachiise. Shukran galatoomii.